kan jaallatame ananna dhiba gooftaa Yesuus koo eessana waame utuma baay'een danqaraa guureetu na dura goru utuun hin beekin dhufee na waame inni na furu utuma baay'een harkaa bal'ishee na dura goru utuun hin beekin waame na baasee inni na furu. Walitti aanutti harkaa wal qaba ilaalee darbaa maattu yaada taaree namaa dadhaba utuma ciisee harkaan alladhuuti awwaara karaa boroodhaan dhufeetu tarsaaseem Yesuus koo kafaana narraa anillee mitiin fuula namaatti kan jaallatame ananna dhiba gooftaa Yesuus koo eessana waame utuma baay'een danqaraa guureetu na dura goru utuun hin beekin dhufee na waame inni na furu utuma baay'een harkaa bal'ishee na dura goru utuun hin beekin waame na baasee inni na furu. Famaradhee utuma joru bosona keessa kan namni gatee inni dagatu kaajoraa hiyyeessa imimma roobsaa makkaa namaattis garaan jabaatu awwaala diigaam nama kakuusaa biyyoon hin nyaattu anillee mitiin fuula namaatti kan jaallatame ananna dhiba gooftaa Yesuus koo eessana waame utuma baay'een danqaraa guureetu na dura goru utuun hin beekin dhufee na waame inni na furu utuma baay'een harkaa bal'ishee na dura goru utuun hin beekin waame na baasee inni na furu. Kanna dhibu maaliin hambaasaaf jaalala kana fuula namaattis ilaalchan qabu quxisuu nana karaa mana kollee naman dabarsuun qoraattiin duudee waan itti yaadamin oolota gidduudha waamina muudee anillee mitiin fuula namaatti kan jaallatame ananna dhiba gooftaa Yesuus koo eessana waame utuma baay'een danqaraa guureetu na dura goru utuun hin beekin dhufee na waame inni na furu utuma baay'een harkaa bal'ishee na dura goru utuun hin beekin waame na baasee inni na furu. Akka horiidhaa utuun sooradhuuti godaa jabaatti akka hormaatti quba hin qabu kaagullaa namaatti akka saatteenyuree kan babbareechu seenaa fokkisa kananaaf godheem galata saatu garaana raasaay anillee mitiin fuula namaatti kan jaallatame ananna dhiba gooftaa Yesuus koo eessana waame utuma baay'een danqaraa guureetu na dura goru utuun hin beekin dhufee na waame inni na furu utuma baay'een harkaa bal'ishee na dura goru utuun hin beekin waame na baasee inni na furu.